Jae. What is symbol? What is biology? Jechuun maal jechuudha? Seentanii jirtanii bakka tana. Karaa Eeyyuu siyaasa. Dullachi kun isa afaan. Oo abba. Inumaatu dubbatu isaati. Ni dubbadha. Maal nuuf jirta isa mana kana keessa? Abbaa xiqqisha dabtara. Maal maal si qoochaa olteen isa barnoota kana? Qo'achuu jirra xiqqisha. Waan faayidaa isaa nagir maal nutti laffaa olteen si? Abbaa faayidaan isaa wayii ammaa booda. Booda yoom booda booda maal? Isa sagarumaa fi humna isa guruma naa guutuu sagaraa naa qixxeessuu sagaraa naa guutuu sagaraa balleessuu malee yoom faayidaan isaa argameera? Nyaatanii ta'uu dhuydanii immoo saguruma naa guutuu jirtan ijoanii. Abbaa Faayidaa keessa yoom arge bu'aa keessa mee? Gaafa takka ni agartaa ammaa yaadiin. Ni agartaa? Hanjima jirtaa sun tan? Hii? Maaliif sitti hanjama? Laal, an abbaa keetii qoosaa kanaa daayu. Hay, bara sittiin lafoo jiraani. Ati jalaan naa gad deemu jirtaa bara qabeenya kiyya. Sinuu bu'aa sii buusaa barte naannatti. Buu qabaa kun waraqaa adii guutuu katabuu malee mee bu'aa sii jira kee. Hii, boo, fira. Waan dubbanneeti. Aa barba waan jabdu takka xannoo jira barsiisee. Isii qofaa barachuu jira ammoo. Siimii waliin. Ee haa. Maa callisee nama laata? Aa xannootti hin jira bar. Eenyu haxanne isin jedhanii qoodhu isin jee. Yeroo barnootaa keessanuu baqi. Barsiisaa qoodhu hin jee barsiisaa fatanaa qabnaa barabbaa. Haa fatana qabdanii? Ee. Ee fatanaa qabdanii. Fatanaa qabdan saniif qooshu jirta. Ee haa firraa xannaan haa. Ee haa abbaa dhuguma himi haa abbaa keetirra barsiisuma dhageessaami. Hay maaliif siisnumaan Abbaa dhagaa? kee us abbaa keetirra barsiisuma sodaatta. Maaliif hay siin dhadhee abbaa? Kanan dho'isin gaa. Maaliif maa waan hin jirree barbaannaa itti yoo jirtu? Hay ani kun qoodhu isin jee ajaja kiyyaa malee barqooshi jirta. Sa'aan sii kan itti fayyadamte. Hay. Wanni mana keessa naa gubaa oltu baal. Abbaa hay namni qoodhu namaan jaa abbaan biraa hay ma abbaa akkamitti isaati ijoollee bir warri qoodhu. Akkasiiti yaa geelee egaa du'a manaa godhi. Maal deemaa maaliin godha? Jirumaan nama. Jirumaa si ofu malee waan biraatii miti biyyi namaa duraanuu biyya namaati. Abbaa keetis hin dararin. Anaa si gaggeessa. Qaceelchuu maa rakkinaan qabu ta qaceelchuu amma bar dalagadheetumaan abbuma kiyya kana hajjumaan geessu fedha. Jiruu sana ta'e malee. Maal ni beekta abbaan kiyya beekta hedduu maallaqa kanaas. Ni jaalatu ijoollee teenya tanaas ni cinqa barnoota maaliif qaraatan maarruu maarruu jaalatu. Dhugaa keetii. Waan hin godhu qabu isaan saniis dandeetumaan isaas danda'a. Kitaabee isaatii teenyaas duute rabbi rahmataa Rabbi godhe. haa godhuufi. Waan hin godhu qabachuma deemeetumaan hajjii geesse rabbummaan naa geessu yaa geelee dura du'aa manaa godhe. Nagaan beekta. Aboo amma keetiin kaa karaa abbaa kiyyaa kana gabbee. Isa maatiin kitaa. Haa du'aa manaa yoo naa godhe minaa beekaa. Du'aa'ii siif godhameetti gabbaatee dubbisteeni san booda anaa si qajeelcha. Boorsaa kanaan fuudhaa. Huccuu san quma kanaan hin deemu deema yaadde. Kaanoo. Naan hin geenye waanuma xiqqoo takkaan fuudhe saniif. Qoodhuu jaanii dadhaban. Bu'aa faayidaa isaa nagarre. Booda agarta haa abbaa. Ammas itti mul'atu Booda booda. agarta amata meeqa isaa eegaan hin deebi'uuti moo akhiran naaf iddanii bu'aasii. Allah abbaa jabaatiin kaasa garaa kanatti. Eegaan yeroo galee itti naa bashannantan si bu'aasii. Maaliif? Amma na xooruu dhiistanii. Laal amma dhage ilaa amma namaa ergadhu dhabeetiin as gabbee amma boodi isiniif ilaal Hamzaan eega mana kana ol seene ni dhageessaniimi Hamzaan eega mana kana ol seene isinii qoolchisu nagaree isin hin dhiisu isin ilmootii yaamte anis abbaa isin toora boodii. Abbaa Ala baasan laa akka hoomanetti ala jiraatan. Akkan jee haa abbaa. Ay eessa baxanoo jira malee badii qabna. Hojjedhaa haa Way waan hamaa dalagu jira. hojjedhaa barachaa hojjedhaa yookaan dadhabbii isaa hojjedhaa. Haa jireenya qaala'ee kana irratti isin akkami? Eenyu isin yaadaa oolu jirtan? Abbaan deema bakka hojiitti hin jirru bara bakka barachuu jirra. Bar isin na laffaa jirtan abbaa. Daftar abbaa qalam abbaa bar ifoormii isin eenyu isin yaadu jira anaa bara. Gannaan deemu jirtan moo isin ol naan deemu jirtan mee isin kun? Booda si mul'ata abbaa ammas itti mul'atu bara wanni Wanni itti mul'atu mul'ataa ammas laa mul'atu jiru. alaal an boodaan beeku yoo dandeessan akka Hamzaa naa ta'a. Hamzaan akkam si ta'e abbaa bakka baay'ee baay'ee baanee oofna. Hojjedhaa ee isaa olii inni baay'ee isin makiinaa oofa. Yoo inni baay'ee oofi isatti ilaayitina isin makiinaa oofaa. Kaayyoon teenya bakka makiinaatti miti bara abbaa. Nuti bara biyya tanaaf teenya. Yaa awwaala Abdii boruu fardiitiin miti bara. fadha. Dhagaye awwaala fardiitiin fadha. Akka Hamzaa amma laal mucaan kontiraata qaba laal kontiraata abbootii qabeenyaatti eegu jira. Hamzaan eegisanii abbootii qabeenyaatti isa eegu jiraatu. Daddabe ati kaymee lafa. Kay nyaata qopheessiif. Ayyee. Nyaata qopheessiif kanniif mucaan taa'ee fiifuu jirjira jira. Akka Hamzaan naa fidaa laa isin maallaqa barachaa namni miti. Kanuu akka inni geessa kun. Waa manaa godhe abbaa. Dhiqaatanii Ee aboo. isaan isa geessanii Ee geessee jirti. keessaa Ee ammoo deemtanii. ammumaan deema yaa abbaa. Aayaa mee gattaa yaa kaasa. Ah, Qoree tuftaa haa deema. gattaa iti. Si gaggeessiti si. Ee isin na gaggeessaati. Faayidaa gaggeessita haa. Ee adeema. Ee baajajiin ilaa haa bakka. Way dhiiroo kana. Ni firaa kun maaluma ta'ee jira. Baajaaji oofu baayaa tuntiin yoo obboleettii isaa tana fuudhee fi obboleettii isaa tana guyyaa dhumaati wal nagaruuti. Yoo rabbiin achi hambise illee hin beeku mee akkamitti dhufee obboleettii isaa tana hin gaggeessine jettamee. Dalagaadhaan. Dalagaadha. Haa obboleettii isaa haa caalaa. Dalagaa Hin caalu. obboleettii isaa jechuun bara achi deetti. Quba qaba akka Caalu jedhu. meeqa gootiif. Quba qaba akka isin. Barbaadaa jirra tasaabitti. Quba qabee kalee ni meefee kalee galgala. Akkamiin quba qabni quba qaba. Hai. Du'aa moo godhifati. Du'aa ma godhi fi abbaa baay'ee. Du'aayii tanallee halkanii guyyaan si godhu ture. Ganama kanallee ilaa du'aayii atumaa fi godhu ture ani tiyya. Fiinta si haa baasu olii si haa deemu biyya keenya si haa geessu biyya maallaqaa fi biyya laal gaarii biyya toltuu fi kuduraa malee sin dhageessisin ati waan biraa. As laal hin deebi'ettee yaadin. Hin deebi'ettee biyya tana keessatti gaafa hin deebi'ettee yaadde anaaf wallallee gara. An abbaas hin ta'u an intalas hin ta'u. Baabaa kiyya biyya namaa biyyuma namaatti. Biyyi tana maaliif? Achitti nafuu bara. Haa biyyi tun bara biyya ciiqiti. Akkami keessa ta'a? Yaa abbaa kiyya ati duraanuu laal abbaa kiyyaan waan takka siin jechuun qaba. Siis niin beekaa mana keetiis niin beeka. Sanumaafuu anajjii si geesseeti warra barattoota obboleeyyan kiyya sanii sirraa jijjiira. Gufuu takka Kaayyoo waan isaan fedhan barnoota kana keessa waan meeqa fedhan daftara qalama jaanii si cinqaa oolanii miti. San hundaan sii goosise yaa baabaa kiyya. Osoo Yaada nama kana waa sinna qabaadde. Akkanan toobananii kun. Isallee baajaj 2 fi 3n bitaaf. Ni bittaa bara. Firaa keenya. Akka ati yaaddu kanatti bara osoo firaa kee bara mee dhiyoos yaadi maal qabu mee qarshaniif qarsitii bara amma gabbee akkana dalagatu jira bara. Maaliin godhe duba yaa abbaa keenya. Haa akkasiiti. Akkasiiti amma sa'aanis kuttee baaba. Tikeetii fudhattee Ee fuudhe waan hundi as Paaspoortii keessa hoo? waan hundi as keessa jira. Uffanni hanganumaan deemtaa uffata hoo? Hanganumaan hin deemee kana caalaan fidee dhufa inshaallah. Sii godhe. Hanganaan deemtee kana Hanganumaan caalaa fiddee dhufta. Achi jira jechuudha uffanni. Waan hundi waan as hin jirre achi jira. Saba duraanuu sarbaatiin nu barachii nu dhufti. Ee bara. Eeha akkasiin yoo uffata uffannii qisaas ta'eeti sarbaatiin asitti bash taatee uummanni iidaa fi ibboonaaf uffataami guyyaa iidaa barsanoo binnaa. Baabaa kiyyaan xiqqeenya kiyyarraa kaayyoon kiyyaadhaaf abbaa kiyya achi geessuudhaan haati teenyaas duutee rabbi rahmataa godhu. Rabbi rahmataa godhu. Atumaan si geessa yaa baabaa kiyya. Bara atuma qabna mee yoo maati deemte mee manni kun akkam taa'ame yaati. Lakki Obboleettiin lakki kiyya ni jirti, hafi si baaba. jechuu kiyyaa miti bara. Manni kun laa si maleetti akkam ta'a. Isin yaadis sirraatiin dandeessisu. Akkana bara yoo ta'e. Ajjumaan dura si geesse yaa abbaa kiyya. Du'aa manaa godhe atummaa. Amiin amiin. Du'aa godhifaateeroo. Rabbii Du'aa maaliin. Baaf raabsaa. Boo. Kai mana qaraatii sa'aan geessee jirti. Qaraatii? Ee Geessee galaan? sa'aan geessee jirti. Dafi kai gabbee. Dafi. Qaraatiin jiru geessee. Saboo sa'a meeqa sa'aan dabarte moo kam isa? Mee daftara kiyya tokko isa jira. Daftara kiyya nagarree maaliin daftara bakka nuti keenya maa fuudhan san? Qabi. Eegate. Dabtara kiyya mana gidii jira moo eessa jira isaa? Asaati! Oo, Dabtara nuti bakka keenya maaf fuutan isaa? as jira koo fudhadhu. Eessa? Mana kana. Mana kana jira? Dabtara kiyya eenyu as naa kaaya isin hin jee. Dabtara kiyya bakka naan kaaya irraa maana. Bu'aa firoomsaa. Dabtara kiyya bakka naan kaadhaa maaf. Aboo dabtara ishii egaa asitti irraa xannaatee dhiistee. Oo maal dabtara kilaasii maantaa kiyya abbaan yoo lolee amma dabtara sitti laatee amma dabtara du'aan waan lolu jiraan jalaa jiru dabtara kana. Dabtara hin curuuti. ni Abbaan akka barnoota hin feene ni beekta. Al jettee dabtara kiyya hin fuudhinaa ammaa dabtara. Haa amma nun deemu. Sa'aan ganaadhaami. Sa'aan kuttee jirti. Sa'a maaltu ganaadhaan miti nun deemu dadhabsiisa. Maaltu si hafe ammoo? Awu biiriin qabu. Biirri koo barsiisaa kan irraa garaa kuttee fudhata. Si kimta si deemu. Ginnaan ni bitaarra. Si bite hin qabu jettaanii koo. Haa amma dafee nun deemu sa'a mana kuttee jirti. Hojii manaa sana xannaatee. Kunumaan dalagee xiqqaa. Awwan gabbara qaanyiidha ammoo gin dabtarri biiriin gaafa dalagaa. Niin barsiisuma sana wallaahi jazaa rabbi yaa hedduu takka hawwe. Niin sodaadhe. Hin sodaatin, hin sodaatin, waan nama sodaachisu miti. Abbaa keenyaas osoo abbaa qabu rabbiin abbaa nu gootee burqaa uumaan qabu. Khayrumaa rabbi nu qaba hunda qabu. Kanaafuu waan tokko illee hin sodaatin, gaafadhu dabtara keetis biiroo filaa'u si kan inni ammaa Maaliin addunyaa hundi gartiimi mallattoo teetiin akka borobbi si haa Aamin aamin. Bakka guddoon si haa gahu. Ifirraa taa'e baabaa. Alakki hanguma si gaggeessa. Ayyee baabaa. Hanguma faayizaan nuun osoo wajjuu jirtiimi. Ee. Faayizaa gaggeessu malee nafiin gaati. Ayyee ayyee. Akkasitti yaa baabaa kiyya. Du'aawwan naa jabaa duba. Du'aawwan naa jabaa duba. Laal akkinis hin jeete dhugaa dheete dubartiin yeroo dabaltu. Sirratti hin dawwala Ana baabaa dabaltaa kiyya. nama takkaaf hin dabalin laa kan dura si yaadus kan si hin qamus kan si yaaddus anuma laa. Ee baabaa. Anuma bara kan gidee si dhukkube si nagarree. Ee. Kan bara si taa'ee gubbarra si ba'us anuma. Suma si malee eenyuun qaba yaa abbaa kiyya. Anuma mi kasi mana. Dura nagiyaan dhaqee kan kaas. Du'aawwan naa godhu haruma carqii si haa godhu naan jee abbaa. Ah ee Du'aama godhi fadeero. xiyyaaraa keessa kursii kursii haa. Ee. Kursii mursii mudhii si dhukkubsine. Rabbi jira si haa. Maal jaaniin si dhukkubsine. Maal jaanii? Haati Yaa abbaa kiyya duraanuu kofla taphattaa meeti. haati. Akkasitti. Ayyee baabaa kiyya. Liskiin si jala adeemtu. Ayyee baabaa kiyya. Turtuu fi gaanis jala adeemtu. Aamin aamin. Faayisaa. Oo adeero. Haa isiin deemte ati nafin gaa mooraa tanarraa. Kanaafuu adeero dhufeetiin si laala. Ee haa narraa nafini bikkasii atumaa jira. Ayyee adeero. Haa Baabaa yaa chaawgaa. haa nagee ittiin daranii.